Habiibi, akkan itti si jaaladhu na jaalattaa? Si jaalannaan si fuudhe na fakkaata habiibtii, maali har'a gaafii akkam fidde hoo? Haya, takkaa mana mannaa agartee ni beektaa? Takkaa si arkeen beeku habiibtii, halkuu aayatal kursii qareetiin rafaa. Boo ati eessatti horraafattee sa'a kana dhufte? Dhimma wayii na qabatee poolis xaabiyaa ture. Poolis xaabiyaa maal goota? Qaallittii ollaa kiyya galtu takkaatu ganamaan tana bikkaan an hin jirretti jaartii tiyya tume. Duuba poolis xaabiyaa maal goota? Namittii ni kasaste moo ni hiisiste? Lakkii, dhaqeetiin waasii taheefii baasee dhufe. Eenyu waasii taatee baaste? Namittii jaartii tiyya tumteen waasii taheefii baasee dhufe. Ajaa'iba! Namittii jaartii tee tumtee waasii taateefii baastee dhufte? Ee laal, haadha ijoolleetii, ilmaan guddifatti. Daa'ima bishaan ganaa harma luugu takkallee waliin hidhamte. Duuba anaa fi jaartii tiyyaa'u hedduu garaan nu nyaattee rahmata gooneefii akkasitti waasii taheefii baasee dhufe. Ijoollee gurguddoolleen amma jaartii tiyya bira jirti. Laaqana achii nyaatte har'a. Pa! Nama garaa laafeessa akka keetii hin agarre zamana kana. Nama isa miidheef qataloo oolu. Islaama jechuun nageyaamii? Islaamni jechaa fi gocha inni raawwatuun nageya fiduu qaba. Jechaa fi gochi isaa yoo ka nageya balleessu tahe firraa dhiisuu qaba. Amma haadha ijoollee tana jaartii tiyya tumtee je'ee garaatti jabaadhee mana hidhaa sanii yoon dhiise, haadhaa fi ijoollee gargar baaseemi. Haatinis mana hidhaa teessee ijoollee yaaddi. Ijoolleenis abbaan akka haadhaa tahee tajaajiluu hin dandeehu, ni miidhamti. Tanaafiin garaa laaffadheefi akkasitti demee baase. Dhugaa keeti, maashaallah, akkanuma ta'uu qabaa'u. Islaamni fadhii lubbuu isaa osoo hin taane fadhii Rabbiiti ilaala. Silaa akka fadhii tiyyaatiin taate jaartii tiyya tumteemo ilkeen irraa daaka ture, ka Rabbii ilaaleetiin dhiise. Dhugaa keeti, Islaam jechuun nagaya. Muslimni jechaa fi gocha isaa islaameessuu qaba. Jechaa fi gochi isaa kan nagaya balleessu yoo ta'e firraa dhiisuu qaba. Diin isaa faalleessuu hin qabu. Fadhii Rabbiitiin jiraachuu qaba. Akkasi hunoo, Rabbi nuu haa laaffisu. Mucaa, hoggaa mana hidhaa waasii taheefii baasuuf dhaqu aananillee harkattiin qabadhee dhaqe. Ilmoo lusistiimii gaa, akkasitti mana hidhaa dhaqee yaamsiseeni, obboleettii tiyya hoodho, ilmoo lusistaa, aannan kana dhugi, abshir, waasii taheetiin si baasuu dhufee, sababa jaartii tiyyaa fi ati wal loltaniitti ilmaan keetillee miidhamuu hin qabanii jeenii hoggaan itti himu imimmaan qabachuu dadhabdee booche wallaahi. Maashaallah, hojii guddoo dareedee dhufte har'a, Rabbi sirra haa jaalatu, baga orraafattee dhufte. Galatoomi. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam, habiibiin keenya akkana ja'an, haadhaa fi ilmoo gaggar hin baasinaa ja'an. Duuba akkamitti garaa na dandahee haadhaa fi ilmoo gaggar baasa? Sanuu haadha ilmoo luusistu ilmoo xiqqoo wajji hiisisee, ilmaan kaanillee haadha malee asitti hambisee. Wallaahi garaan na dande'u. Haadhaa fi ilmoo osoo lubbuun jiranii yoon gaggar baase islaamummaan kiyya maali? Ni beekta gaa, garaa haadhaa garaa dhale achi mana hidhaa teessee ilmaan kiyya akkami jiranii jettee cinqatti. Ilmoonis haadhaan bareeddi, asitti kophaa ni miidhamti, abbaan akka haadhaan tahu. Sirri goote, maashaallah, sababa beerri lama wal loletti ilmaan xixiqqaan isaan hedduu jiru miidhamuu hin qaban. Na'am, arbi lama yoo wal lole ka caccabu saambaleexaa jettiimii Oromoon. Maal jechuudha? Saambaleenni hoo maali? Arbi lama yoo wal lole humaa waliin godhu, citaa fi biqiltuu irra wan gangalchan santu caccabee miidhama. Beerri lama yoo wal lolees isaan humaa waliin godhani, ilmaan isaanii qaxara ganaa guddatu santu jalaa miidhama jechu. Maashaallah, boo ati akka dulloota jala ooltu shakkii hin qabu. Waaniin siin jedhu, akhlaaqa gaarii qabda, amalli kee yeroo hundaa akkanuma. Ee, ani amalli kiyya akkanuma, Rabbi naa laaffise, an kaartoona rahmata qabu. Ati hin dhageenye, dheengaddaa abdeeshoon yaa kaartoona deddeemu kibriitaan si dhawee si gubaa je'ee zaachaa naa goonaan poolisni qabee fuudhee hidhee turee bar. Duuba hoo diina kiyyaan deemee baasee jechuu baattu. Ee, akkasitti poolis xaabiyaa dhaqeetiin abdeeshoon afaan malee garaarraan qabu je'ee waasii taheefii baasee dhufe. Guyyuma san deebi'ee sa'a booda yaa kaartoona deddeemu yoon kibriita si dhawee sin gubin naan hin je'u seetaa? Ho garaa laafeessa keenya, diina siin guba je'ee zaachaa sii godhe deemtee waasii taatee baastee dhufte. Hin sodaadhu, ani kaartoona imaana qabu. Abdeen kibriita na dha'uu miti, ibidda keessa na darbuu ibiddi san nan gubu, ibiddi ka Rabbiiti yoo Rabbi fedhe malee. Yoo ati Rabbitti hirkatte maaltu si miidha? Maashaallah, maashaallah, kaartoona nama caalaa iimaana qabu, ammallee Rabbi iimaana si haa dabalu. Aamiin, alhamdulillah, galanni Rabbiin badiin hadiin islaamiin nu badhaase, diin keessaa fi gubbaa tolchee nama bareechu. Wallaahi diini kana numa badhaafamne cirrachan seenaa warqiin nu baadhanne nurka jiraaf dahaba ta'uusaa daganne haqiiqaa sadarkaasaa kanan fahamne ummataan argatiin kana yoo millanne tu harganii silaa hiree nuti arganne. Amantiin imaansaa dubbatamee hin dhumne qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne yoo yaadanne Rabbiin galata galfanne birraa darban qabne nuu kenne Rahmaani nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Lakal hamdu Rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Si haa ga'u ergaan koo hunda hilmaan namaa. Namni Islaama ta'u nama filatamaa. Filmaata harka baaseen shuumne ilmi namaa. Inni namni shuume namumaan shaaramaa. Nama Rabbiin shuume mootiin ardiif samaa. Quraanaan nu filate amantii Islaamaa. Nuun jedhe waradiitu lakumul Islaama. Taayitaan shaaramne nu badhaase Rahmaan. Guduunfadhu dubbiin kiyya ragaa qabdi gaaf tokko akkas jedhan sayyidil wujuudi awwantan ergameef min hindi samadi akhlaaqa tolchuudha jedhan Muhammadi qalbiin naa qabadhu tolfadhu muraadi akhlaaqatti rarraa deemsi diini hundi waan jedhamteef qabdi halaallu qalbiini nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Waa malee akkas hin jenne ergamaan Rabbichaa. Akhlaaq namrii jabduu ta'uu nama galcha. Haala dhabuun dhukkuba Islaamummaa qoricha. Namni Rabbiif ta'uu barbaade garbicha. Haalli gaariin namaaf nama walii galcha. Hamtuu walitti yaadurraa nama folcha. Duniyaa akhiraa tolcha. Akhlaaqni gaariin Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Meelaala namni akhlaaqni isaa toluu baannaan akkamuma taane wajjin hin jiraanna akkamitti karaa tokko waliin yaana. Jechisaa gochisaa faallaa diinii taanaan eessaa tola namni haalli isaa hammaannaan wal diiguu dhihaata wal jaaruun jabaannaan walitti asidoomee keessaa wal hinaafnaan Bori ofii dagata har'uma jiraannaan obbolummaan hafee hamtuu walii yaannaan karaa wal qaqqabuun walitti barbaannaan maaltu tola lamu haalli toluu baannaan yaa obboleewwan koo har'umatti yaanna dafnee miizaanna diini islaamaatiin nu badhaaftee diini rahmata keetiin. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Jecha kamuu jecha Rabbiin jedhe caala haalli gaariinis kan ergamaa isaa caala. Qur'aana keessatti qawli Rabbi ilaala khalqee bareeffate faarse Rabba laalaan. Waan Rabbi Nabi Muhammadin jedhe laala waa tole akhlaaqni kee wa innaka la'alaa khuluqin aziimu yaa bareeda haala. Haalli isaanii haala nama hundaa caala. Tolfatee gorfatee jallawwata haala. Namni ridaa Rabbii barbaadu isaan laala. Namni isaan hordofe jannatuma dhaala. Yaa beekaa wallaala. Of hin dagatini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Akhlaaqni meeshaadha qabeenya Islaamaa Fir'aawnaadha silaa irra jallaan nama. Utumanni jedhu kan waa khalqwaanuma Musaadhaaf Haaruuniin jedhe gooftaan Rahmaan jecha bareeffadhaa dhagaati aswaama haala bareeffachuu Quraanaan nu dhama namni Islaama haala gaariidhaan beekama. Keessattuu yaa daahii keenya siifan dhaama yoo waa himtu namaaf jecha gaariidhaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. Islaamni haala gaaromuu yoo dubbatu nama islaamaa jechuun nama of to'atu. Mallattoodha qaba haala kamirrattu nama yoo dallane namaaf dabarfatu. Kan rahmata qabu kan garaa bal'atu qawli Nabii Bukhaariin wayita dubbatu goota namaa jechuun namaaree of to'atu. Sahabaan tokko Nabiin utuu waa gaafatu. Jaalalli Rabbiidha jararraa jiraatu. Yaa ergamaa Rabbii mee maal na gorsitu hin aarin dallanin dubbee si mudatu al sadi yoo gaafatu kanuma dhaamaniif nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu Rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Gaaf tokko Sihaab ibnu Qeeysitti dubbatu sahaabaa isaaniitti Rabbi irraa jaallatu haala isaarraa himan namni irraa baratuuf jedhan waa lama qabda waan Rabbi jaallatu. Garaa bal'inaa fi ammas hin jarjartu garuu jira wanti dallanuu ni taatu yeroo wanta haaraaniif Rabbi jecha taatu gaafa namni daangaa Rabbii tarkaanfatu. Yoos dallanta diiniin miidhamuun hin taatu. Utuun abbaa qabu waraabessi hin nyaatu. Nabiin haajaa ofiitiin harree takkumaatu. Yoo diiniin tuqame dallansuu hammaatu. Numa gurraacha jedhan fuulumti isaaniitu. Akka diiniif taatu aaruu dallanuuni nu badhaafte diini rahmata keetiini.